Shamar kafun ya kamultan ka bajam tu tada utu ta kenyo du gal gal kanaf chin nul tik inde fanne ka bade dia dangera odolin alam gam machu tin fanatra korin abbi mana marina no harari to anno fi hordo fi projecti capital abara kuma lama fi kula lama marsa shana fa guya kale sa gagge sejra korichi abata ita bishani fi dangalora wi hoji kan jaja gam gam ejra dabla ta Bishan wantoota bu'uura jireenya ilma namaa kan ta'an keessaa isa jalqabaati. Kanaan koreen dhaabbii mana marii naannoo Harariitis gamaa gama abbaa taayitaa bishaanii fi dhangala'oo haala raawwii ji'a jaha gaggeessee jira. Kurichi guyyaa kaleessaa daawwii isaatiin kuusaa bishaanii iddoo sadii daawwatee jira. Rakkoon bishaanii magaalaa Harar olaanaa ta'uun ni beekama. Kana furuuf abbaan taayitichaa hojjechaa kan jiru ta'uu himuun kuusaalee bishaanii guyyaa kaleessaa daawwiin taasifameef keessaa kuusaan bishaanii soofii deeggarsa mootummaa Neezerlaandiin hojjetamaa kan jiru yoo ta'u yeroo xumura Ramutti rakkoo bishaanii jiraattota naannawaa Dakara akka furus abbaan taayitichaa himee jira. Kuusaan bishaanii kun birkaa abbaa meetir kiyuubii 500 ta'us abbaan taayitichaa himee jira. Kuusaan bishaanii lammaffaan immoo gaara Iraritti kan argamu yoo ta'u rakkoo bishaanii jiraattota ganda Qaasim, ganda Koromii, Eladii fi Amardiin kan furu ta'us abbaan taayitichaa himanii jiru. Korichi daawwii kuusaa bishaanii burqaa burus gaggeessee jira. Gamaa gamni koree dhaabbii seektaraalee mootummaa naannoo Hararii akkuma itti fuetti jira. Naannoo Hararitti gurmuun hawaannisaa mul'achuu isaa biiroon misooma qonnaa naannoo Hararii beeksisee jira. Gurmuun hawaannisaa kunis miidhaa geessisuun dura hawaasa naannichaa waliin ta'uun hojii hojjetameen guutumaan guututti to'annoo jala oolusaa biirichi ejensiisa qonnamtii naannoo Hararitti himee jira. Faamizii Addabalata qaba. Hoomaan hawaannisaa guyyaa kaleessaa aanaa soofii gaaraa himgubbatti mul'atee ture. Aanaalee baadiyyaa sadeen naannoon Hararii qabdu soofii Erarii fi dirree xayyaaraa araddaa saddee keessatti mul'achuu isa. Itti aanaan hoogganaa biiroo misooma qonnaa naannoo Hararii obbo Shaamii Abdii beeksisanii jiran. Hawaasa wajjin ta'uudhaanis hoomaan hawaannisaa kun osoo badii takkaileen dhaqqabsiisiin to'annoo jala oolchuun danda'amu obbo Shaamiin dubbatanii jiran. Mala aadaatti keessattuu aaraa arsuudhaan sagalee adda addaa dhageessanii waan akka dibbee wayii sagalee dhageessisuu hafuudhaan akka inni ka'uu godhame. Kanarraa eegichi kee immoo olmoos aanaa sadeen baadiyyaa nuti qabnu keessa arattoota sattee argamuu hin danda'amee jira. Ammallee deemaa jiroonni kun olmoos gama dirree xayyaaraa ol seenuu jira. Addaa dirree xayyaarratti aanaa dirree xayyaarra addaa mi'a jetti ol seenee jira. Almost waan babal'achaa jiru uummanni illee dursinee nuti odeeffannoo kanninee fi wanni kun akka miidhaan finne godhuu hin danda'ameeti jira hanga ammatti. Hooma hawaannisaa kana xayyaaratti fayyadamuudhaan qoricha itti biisanii dhabamsiisuudhaaf yaadanillee iddoon hoomaan hawaannisaa kun itti qubate bakka namni baay'inaan jiraatutti waan ta'eef kana godhuun akka hin danda'amin kan himan obbo Shaameen. Karaa aadaatti fayyadamuudhaan sagalee garaagaraa dhageessisuu fi aara aarsuudhaan ofirraa ittisuun danda'amee jira jedhan. Waliigalatti waa'ee oomisha baranaa irratti silaa akka baay'ina isaatii fi bal'ina inni qabuun hedduu bal'aadha. Wanni inni kafar godhu iddoo qubatetti haa ta'uuti oomishni nuti barana facaafame harki 85 ol walitti qabamee jira. Keessattuu karaa aanaa dirree xayyaara gama baddaa jedhuun kanatti malee limmanni waan walitti qabamee jiru midhaan kun miidhaan inni geessise hin jiru jechuun ni danda'ama gama midhaaniiti. Haa ta'uuti edda bakka inni bule gaaraa keenya irratti gaara keessatti bule iddoo tokko tokko irratti baala gaara keessa jiru irratti miidhaan fidee jira. Kanaan alatti midhaan irratti hin finne. Hoomaan hawaannisaa kun iddoo takka qofa kan hin teenyee fi bakkarraa bakkatti kan deemu waan ta'eef hawaasni keenya of eeggannoo cimaa taasisuu qaba jechuudhaan dubbatanii jiran. Walitti bu'iinsa yuunivarsiitii Haramayaatti muudatee ture tasgabbaa'uusaa himamee jira. Walitti bu'iinsi guyyaa kaleessaa mooraa yuunivarsiitii Haramayaa kaampaasii ganda jeetti naannawaa sa'aatii 8 irratti muudateen saayikiliin mootara qabeenyummaan isaa yuunivarsiitichaaf ta'e lama gubachuusaa fiilduu feesbuukii yuunivarsiiticha Haramayaa beeksisee jira. Konkolaataa hojjettoonni itti deddeebi'an kan dhaabbatee turee fi ATM baankii daldala irratti miidhaan qaqqabuusaas odeeffannoon fuula feesbuukii yuunivarsiiticha irraa arganne mul'isa. Rakkoo muudate kana birmaddummaa hawaasaatiin hojjettoota yuunivarsiitichaanii fi qaamolee seeraatiin yakkamtoonni to'annoo jala kan oolan ta'us himamee jira. Barattoota hojii yakkaa kan irratti hirmaatan irratti tarkaanfiin barsiisaa ta'e fudhatamuun ifa kan taasifamu ta'uuf itti gaafatamaan koomishinii yuunivarsiitichaa obbo Alamshee Tashooman ejensiisa qunnamtee naannoo Hararitti himaniiru. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduun galgala kanaaf jennee walitti qindeeffanne kan aga ammaatti daawwattanidha. Oduu simbiraan ga'uun Alam Gammachuun ture turtii gaarii.